Walitti haa nyaannu. Maashaallah. Maxaafa maal fakkaata? Asin akkasitti ilaalaa lallabaa ijoollee mana hunda. Gammachuu qaba gaarra. Maashaa Allah maashaa Allah gammanne irra akkuma ati duniyaa gammadde nutillee gammanne garuu awwaan takkaan narraa irru maaltu narraa irru abdi si bira jiraachuu dhabuutu narraa irru arra maaliifii waan kana jee hordoftoota Arra silaa waliin jiraatanii waliin akkana gammadanii adda adda jiraatanii miti hangam takka nama gammachiisa laalaa. Gammachuun keenya taarraa hamileen keenya taarraa kana fakkaatti baga walumaanuu gammanneen isiniin ja'a. Alhamdulillah rabbil aalamiin alaa kullaa. Ani akka yaada kiyyaatti ammallee jidduutti illee haatuma walittiin araarsuudhaaf yaada qaba hordoftoota kiyya. Warreen birraa jidduuttuma miikka feete ta'e uummata kana walitti fayyiftanaan jettanis fayyisinaan jettanis galatoomaa. Warreen birraa uummata kana maa walitti fiddee maa walitti deebistaanis jeesaa jettanillee galatoomaa waan isiniif fakkaataa waan isiniif fakkaataa haasoo jirtan isin. Garuu rabbiin akkana hin jenne. Jaarsaa jaartii kijibii walitti deebisii jira obboleeyyan kiyya qaan isinii. Alhamdulillah tabaarakallah. Ufnee jira. Ijoollee akkana goote ilaalame. Ufnee jira. Nooraan maqaa mana eega namni keessaa yaa'e. Dhaabbi fiti mitiyyoo! Fiti mitiyyoo! Hai. Hilwaa fi Usaama. Ay kottaan taphattanii hadigaa. Hordoftoota isinilleen du'aayii godhaamee takka. Yaa Rabbi isaan kana waliin nu deebisii jaa du'aayii godhaa. Arra hanguma akkana jettan Rabbilleen ajrii teessan isinii ol fuudha. Hamtuu isaanii hin feenu tanaafiin jaa hordoftoota kiyya. Narrallee laayinaa waa hin arkuun arku jira. Bikka kana keessa jaarsaa jaartii kanaa kataa qabaa kanaa kataa qabaa hin beektu. Jaarsaa jaartii haqa isaanii Rabbi qofa ka beeku beekadha. Rabbi qofa Rabbi waan hin ta'in haqa jaarsaa jaartii namuu hin beeku. Tamaam. Rabbiin walitti haa fayyisu ja'atiti isinilleen du'aa'iin nu cinaa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Hordoftoota keenya du'aa'ii godhaa. Mee asirra du'aa'iidhaan nagarsiisaa. Du'aa'ii godhaaf Rabbi walitti haa deebisu. Du'aa'ii nagarsiisaa hordoftoota keenya. Yaa baqiil. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV Subscribe, Share, Like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeyroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree hare itti hirmaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV yoo yaa Ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaan ni keenya gaa. Ka onnee irraa burqe akkuma beekametti barari'ee isin bira haa ga'uun isiniin ja'a. Arraan tana gammachuu asirra na baase maashaa Allah maashaa Allah garuu waan takkaa eeruudha. Hordoftoota kiyya dhaqaan isin hima. Jaarsaa jaartii adda fageessuun gaarii miti. Warreen duniyaa ittiin deebi'in si jeesaa jettaniin jaarsi waa jaartiin ajjeesa obboleeyyan kiyya naqaan isin hima. Jaarsaa jaartii namni walitti dhiiba malee adda hin dhiibu. Hin je'inaan akkana duniyaa ifitti hin dhiyeessin si jeesaa jettanii isii waan akkanaa hin katabinaaf. Itti deebi'ii jaarsa kee wal kabajaa faa katabaaf. Nuti akka isaan walitti dacha'an feena hordoftoota dhuga isin himna. Nuti jaarsaa jaartiin akka addaan jiraatanii halaala wal yaadan hin barbaannu. Abbaa ilmaan isiiti. Arra silaa inni keessa jiraate akkana deemanii gizee hoteelonni dhaqan kana silaa inni jiraatee tolti jechuu ammoo waan takkaa irraa irru wanni irraa irrudha jaarsa isiitu irraa irru ilmaan isii bira deebite alhamdulillah deebisne isaas rabbi if haa beeksisu du'aayii godhaaf. Ee nam tokko osoo hin jenneen dura nama du'aayii godhuuf gaarii dhiiroo mucaan kun maal tahee duraan akkanaa mititi maaltuu mudateewu jedhanii yaaduun gaariidha nuti waa meeqa jala dhaqqabaa jirra mucaan waa bilaash akkanan jee obboleeyyan kiyya tamaam tanumaafuu obboleeyyan kiyya koommantiin as jala katabdan Kommantiin isaaniifillee katabdan duniyaa jaarsa kee kabaji abdi atiis jaartee kabaji rabbi ol isinii haa qaceelchuu katabaa malee kun kakkanaa kukkanaa jettanii isin arrabsinaa nama osoo waan takka duna bu'anne jechuu kiyyaaf hin jee nutii jidduudha waa hundaa'u isinii gala amma nama kana hamtuu inni qabu yaa rabbi Gocha amma deemu jiru kanarraa mucaa kana beeksisii ja'a du'aayii godhaaf malee tamaam arrabaa fi kanaan namni waan takka hogguu arrabsanii waan akkana arke daranuu waan biraa keessa kutaa jechuu. Tanaafuu isinilleen gorsa ni jiraami Abdi kan sirraa bareedaa miti. Waa hundaahu haadhuma ilmaan keetii si baasa. Haadha ilmaan keetii qabadhuu jaan. Haadha ilmaan keetii jabeeffadhuu meeqa fuudhuunis yoo bu'aa siin qabu qotaan gudhaanis qottor nama gootii ja'aa gorsaa malee hogguu asirra baatanii arrabsitan. Tamaam. Innillee waan biraa keessa seenaa deema jechuudha. Arra mucaa kana arkaa jirtan mucaan an akkaan keessan laalutti waa ifiin fedheetii mucaan kun najjaashii waan kana dhiibu jira. Dhiiroo laata waan biraatti godhe tanafaadha teechaa jiru nuti. Obboleeyyan kiyya osoo nama hin arrabsine dura abdi qaceelii jaafi abdi qaceelii jaartii teeti jabeeffadhu jaartii teetu hundarraa si baasaa isii yoo akka feetallee gorsii mana keessatti ja'an malee arrabaan kun akkanaa maal ja'uu dhiisaa maal ni beektaa waan irra dhaqabnee jira hordoftoota keenya. Nuti ka bikka tana jiru isin dhugaadha nagartan wauma isin ni mul'ate haasoftan nuti bira jirra waa hundaafuu. Tanumaafuu jaarsaa jaartii namni akka isaa walitti deebi'u feetan. Obboleen kee dhugaan isin hima namni akka jaarsaa jaartii walitti deebitu feetan tamaam isaan lamaanuu gorsaa malee kanatti hin dhiyaatinii irraa fagaadhu si jeesaa hin je'inan jaarsi maraatee waa jaarsiin ajjeesu isinii gala biyyi tunis mootummaa harkaa qaba beekadhaa. Biyyi tunis biyya mootummaati. Namni bilaashii wal ajjeesuun hin jirtu akka feetaatullee yoo dhugaadha rabshaan keessa jiraattellee waan akkanaa kana biyya fi keessatti nama wal ajjeesuutti hin dhiisan. Kan nama ajjeese ni du'a. Tun beekamaa. Tanumaafuu namni nama ajjeesu hin jiru. Namni jaartii ajjeesuus hin jiru. Akkanaas isin jeenaa. Tamaam. Abdi waa hundaa itti himaa jirra. Yoo ka qaceelu taate innilleen qaceele. Rabbi haa qajeelchu. Duniyaanis asirra baatee akka arra booda isan arrabsine. Isan arrabsine. Garuu Najjaash Najjaashan nama meeqa waliin fixaa jira mucaa mucoota namichaa malee nama meeqaatu jaarraa qaba. Mucaan akkama deemee waa hunda laaqataa jechuudha. Isinii galaa ta'isaa mush isii dhiisiiti magaalaanuu mucaa harkaan dandeessu. Maaliif akka waan faradduu takka nama waliin duruu akkasi beekanii jechuudha. Nama ofirraa eega waan kittillayyoo akka waan kittillayyoo takkatti. Isin eegana hordoftoota keenya. Tanumaafuu kommantii bebbareedduu. Tamaam. Abdi waan akkanaa sirraa bareedaa miti. Duniyaalleen kan ol baatee arrabsoo taate duniyaa atilleen jaarsa kee hin arrabsin. Jaarsa kee sirra baatee waan takka hin jiniin ati intala dhalaati. Arraba takka jaarsa keetii hin quudhin. Walitti dacha'uun keessan hin oolamu. Eessa dadheexanii miti. Abdis naguma phim jaalee namni fuudhuus hin jiru. Tamaam. Fuudhuus hin harkatu. Garuu wal kabajuu jaarsaa jaartii shuuf gar lamaan jaarsaa jaartiin. Jaartiinis kabajuu jaarsilleen kabajuu. Jaartiin waan hin taane asirra baatee jaarsaan hin jettu. Jaarsiniis waan hin taane asirra bahee jaartiin hin ja'u. Dhugaan isinii hime isin lamaanuu. Tamaam. Nuti isin dura isin jidduu irraa beekadhaa. Nuti abbuma haqa qabu haqa isaa murraafan mallee inshaallah walitti isin deebis isin deebisna. Walitti isin deebifna hordoftoota nuti wal taa isaaniif feena. Walitti deebi'uu feena malee addaan fageessuu feena. Warri akka adda bahan feetan duniya ittiin dhiyaatii warri jettan loo samaatu yaada bareedaa asirratti duniyaa wanni kanaa sirraa bareedaa miti jaarsa keeti itti deebi rabbi si haa qajeelchuu ja'aati du'aayii godhaaf tamaam maaliif jaarsaa jaartii adda fageessuun takka adda dhiibuun waan hin barbaachifne wanni kanaa. Haqni abbaa fedhe sodaatu dhalaan sodaatu dhiiraan sodaatu isiin badii qabdi badii qabda sii galaa isinii galaa inni badii qaba abdi badii qabdaa ja'aniituma irra muru beekadhu. Lafatti haasawaa jirra waan kana manguddoo wajjiinis tamaam. Tanumaafuu nuti badii isaanii akka isaan adda fagaatanii halaala ta'anii wal arrabsan hin barbaannu. Wal bira dhufanii gammachuun bikka akka gammachuudhaan bikka takka wajji deemanii hojii dhaqan ilmaan isaanii fi isii ilmaan isaanii qabatanii wajji dhaqan barbaanna nuti. Mush akka wal boodaa bikka takka dhaqanii isinii galee nuti gammachuu isaanii feena malee akka isaan adda adda ta'anii asii wal muggudan yookiin wal arrabsan hin barbaannu. Abdi taanaanis jaarsi isaa sirra bahee arrabsuun kalaxa. Kalaxa dhugaati kun kalaxa gurguddaa jaarsin jaartii ol baheen arrabsu. Lafattuu haasoo jirra ol arrabsin wanni asirra nu ol oofa isaanii asirra bahee ol haasoo kanaatu asirra nu oofa maaliif haqa jirumtis arkaa jirra haa tanaaf asirra baanee wanni kanaa kun isinirraa bareedaa miti hordoftoonnis tasgabbaa'uu qaba hordoftoonnis gorsuu qaba malee tokkorra duuluu hin qabdan wanni kun jaarsaa jaartiidha walitti deebuun isaanii oolamu isinii galee dhugaadha ni garra jaartii arrabsuun ol banii haxa yoo isii taates jaartiin jaarsa arrabsuun dhoorkaa rabbi biratti illee dhoorkaa jaartiin jaarsa sawtii ol fuudhuun itti ol fuudhu yoo dhugaa rabbii hataa taate sawtii itti ol fuudhuun haxa an tokkoof dhaabbachuutti hin jiru waan haqa ilaan deemu jira an abdiinis wanni nu loluuf yoo dhugaa rabbii taate abdiis wanni lolu jiruuniif Harka keenya darbuu isiin niin gala ilmaan keenya naaf jedhe takka naa galchaatti inni diduu tanaafiin isaan lolu jira malee dhugaadha haqa jaarsaa jaartii rabbi qofa ka beeku. Nuti illee hin beeknu rabbi qofa haqa jaarsaa jaartii. Jaarsaa jaartiin tun dubbiin isaanii haalaan nama dhibdi. Haqa isaanii rabbii beeka. Rabbiin hanga haftees haqa ceelchu jaa du'aa godha hordoftoota kiyya. Mee du'aa godhaaf takka. Mee du'aa godhaaf jaarsaa jaartii adda baasuuf hin yaalinaa. Nutilleen adda baasuu yaalutti hin jiru. Du'aa'ii godhaaf rabbiin walitti haa urgeessuu. Rabbiin mashaakila hedduu deemu kana haa qabu. Rabbi zawaanni isaanii adawwii isaanii ta'e hedduu deemtee adda bacaasuu feeton irraa haa qabuu ja'a karadhaa malee hordoftoota. Asirra baatanii kana maarree takkaa tana maarree mee haqa jaarsaa jaartii rabbii beekaa arraba kanaas xiqqeessa hordoftoota nuti siisaa barra isin jaalanna. Maaliif koommantiin teessan nis yoo koommantii guunuu keessan nuti koommantii teessan ni ilaalla. Nuus ni qajeelchiti. Kararrattis nu deebisti. Yoo kararra jiraanillee kararra nu deebifti jechuudha. Isin garuu gorsa. Gorsaan nu faana gorsaan nu faana. Waa na tahii waa abbaa fedhe tahii kakarata seerartaamii gorsaan nu faana jiraadhaan isiniin jaartoota keenya. Akka mana nama arrabsuun dura abdiis kalata qaba dhibbarraa dhibbatti. Duniyaanis kalata qabdi dhibbarraa dhibbatti. Akkamiin naan ja'a? Mee akkamiin naan ja'a? Takkittii duraati abdi ol ba'ee jaartii isaa asirratti haasa'uun takkaa nama hojii asirra komachuun tuni kan rabbittis diliidha nama birattis aanyi aybi jaartii ifii ol ba'anii arrabsuun aybi. Dhalaanis akkasumatti beekadha. Dhalaanis jaarsa sii mush asirra baatee arrabsuu dhiisi sowtii itti ol fuudhuun jaarsee fi sowtii takka itti ol kaasuun rabbi bira dhorkaa. Rabbi bira dhorkaadha. Jaartiin miila jaarsaa ilaan jannata harkatti jaan. Inni akka fedhe ta'us isiin ol baatee waa jechuun hin qabdu. Akkuma itti murratti waa hin jeeni hin jeeni biraa deeme. Duniyaa ammallee waa hin jeeni yoo inni waa fedhe jee. Isa waa hundaafuu manguddoodhaas itti godhee hin jira. Isani tasgabbeessineeti insha Allah nuti bultii teessan barbaanna akka walitti dachaatan barbaanna malee akka adda facaatan hin barbaannu. Har'a silaaniin dhufa dhufuun dhaqqabne waan biraatiin na qabe tanaafiin asirra bahee mare. Sii galaa maashaa Allah gammanne nuti illee kajoollee ta'e hojjerra ijoollee ta'e gammachiiftee atillee waliin gammadde gammanne an garuu takkaa narraa irru kayyatti abdiitutu narraa irru silaa akkasii waliin jiraattaniin gammada. An mana kee deebuun haalaan na gammachiifte dura. Alhamdulillah rabbi na gargaare. Wanni niin fedhus naa taate. Garuu takka wanni niin fedhu guddoon hordoftoota naqaan isin hima. Isaan lamaan walitti deebisuudha amma. Laal bikka kana jidduutti illee haa tumamu. Manguddoon ni arrabfamti ni tumamti. Bikka kana jidduutti illee waan fedhe haa arrabfamus nallee arrabsaa. Maa walitti deebisuu feetan jettaniis kan arrabsa yoo jiraatte galatoomaa. Kabirraa haqarra jirtaa. Ummata kana walitti araarsii akka feete hedduu ta'ee fi manguddoo sitti haame ta'e dhabdu walitti araarsii dadi hedduu yaadii jettaniis galatoomaa isin hundinuu. Isin hundinuu waan isin fakkaatee naan jiru jirtaniif hin jee. Takka naati obboleessa obboleeyyan kiyya. Garuu nama adda facaasuudhaaf yaaliin godhina anaa isiniin jee. Yaaliin godhina nama adda facaasuuf. Abdi qaceelii fi jaartii teetii jaan malee. Duniyaanis duniyaa jaarsa keetii qaceelii jaan malee waan hin taane haasoyinaa fi isiniin jaaru duftoota. Isinitti illee dheeradhe hanga viidiyoo biraa bareedduu qabannee hojjenna jechaa nutti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.